Yoo yaar kafuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee kan isin biraan ga'u ana Bunnaa Waabeekooti. Isinis hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turaan affeerraa kiyya. Godina Bunnoo Beddelleetti kaabinoonni mootummaa jaarsolii fi abboota amantaa dirqiidhaan walgahii waamuun shanee abaarsisaa ooluu odeeffannee jirra. Godina Shawaa Lixaa aanaa Dirree Hincinniitti hidhattoonni mootummaa dargaggoo tokko ajjeesuunis odeeffannee jirra. Addi Bilisummaa Oromoo ajjechaa jumlaa mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo irratti raawwataa jiru balaaleffachuun qeeqee jira. Godina Arsii Lixaatti namoonni badii tokko malee hidhamanii turan murtii seeraa malee hidhaa keessatti rakkachaa jiraachuus odeeffannee jirra. Maatiin obbo Taayyee Danda'aa mana jireenyaa kiraa mootummaan isaaniif kenne keessaa baafamuus odeeffannee jirra. Har'a deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork. Godina Bunnoo Beddelleetti kaabinoonni mootummaa godinichaa jaarsolii fi abbootii amantaa dirqiidhaan walgahii waamuun shanee balaaleffadhaa jedhamu odeeffannee jirra. Kaabinoonni mootummaa magaalaa Beddellee fi godinichaa guyyaa kaleessaa karaa caasaa isaanii abbootii amantaa fi jaarsolii biyyaa sodaachisuudhaan galma magaalaa Beddelleetti akka argaman ajajanii turani. Haa ta'u malee namni walgahicharraa hafe qarshii 3,000 kaffala jechuun sodaachisaa waan turaniif namoonni guyyaa har'aa galma magaalaa Beddelleetti argamuudhaan shanee abaaraa oolaniiru jedhame. Hirmaataan walgahichaa tokko ergaa nuuf barreesseen dirqiidhaan dirqisiifamnee 3,000 kaffaluu mannaa jennee har'a galma magaalaa Beddelleetti argamutti dhiyaannee shanee fi 50 abaaraa oollee jedhee jira. Hirmaataan walgahichaa kun akka himetti mootummaan ajandaa isaa keessatti akkaataatti shanee balleessinuu fi qaama nageenyaa biraa akkatti dhaabbannu nu barsiisaa ture. Uummanni immoo carraa argate hundumaatti gaaffii misoomaa qofa gaafatee jedhee jira. Kanaanis ajandaan mootummaa qabatee dhufe fashaluudhaan dubbichi gara ajandaa misoomaatti jijjiirameera jedhee jira. Mootummaan walgahicha irratti dhimma shanee qofa dubbachuu barbaadus hirmaattonni walgahichaa garuu gaaffii misoomaa qofa gaafataa turanii jedhee jira. Godina Shawaa Lixaa aanaa Dirree Hincinniitti hidhattoonni mootummaa dargaggoo tokko ajjeesuun himame. Godina Shawaa Lixaa aanaa Hincinniitti qaamoleen mootummaa hidhannoo qaban dargaggoo nagaa tokko ajjeesuun dhagahamee jira. Hidhattoonni mootummaa kunneen dargaggoo Gulummaa Mokonnon jedhamu hiriyoota isaa waliin maasaa qonnaa isaanii keessa taa'ee otoo jiru milishoonni mootummaa dhukaasatti banuudhaan ajjeesanii jiru jedhamee jira. Dargaggoon kun rasaasa hidhattoonni mootummaa adaba hin qabne itti dhukaasaniin miidhame yaalaaf gara mana yaalaa deemus qaamoleen mootummaa mana yaalaa eegaa turan. Dargaggeessi kun yaalii olaanaadhaaf gara bakka biraa akka hin deemne dhorkanii jiru jedhamee jira. Qaamoleen mootummaa adaba hin qabne mootummaa isaanii beekumsa hin qabneen hoogganaman meeshaa wanta qabaniif qofa uummata nagaa irratti dhukaasuudhaan Oromoo daguugaatti jiru. Kanaanis gochi badii dargaggoo Gulummaa irratti raawwate kun gochuma Oromoota biroo irratti raawwatameedha jechuun hiriyoonni isaa ni dubbatu. Addi Bilisummaa Oromoo ajjechaa mootummaan Itoophiyaa Oromoota nagaa irratti raawwataa jiru balaaleffachuun mootummaa yakkee jira. Addi Bilisummaa Oromoo ibsa baaseen yakka waraanaa mootummaan Abiyyi Ahmadiin hoogganamu uummata Oromoo irratti raawwataa jiru erga qeeqee booda dursaa paartii PP kan ta'e Abiyyi Ahmadiin itti gaafatamaa fi yakkamaa taasisee jira. Addi Bilisummaa Oromoo itti dabaluun qurxummii balleessuuf galaana gogsuu ergaa jedhu mirkaneeffachuu mootummaan lola banuudhaan meeshaa waraanaatiin uummata nagaa fixaa jira jedhee jira. Addi Bilisummaa Oromoo itti dabaluunis mootummaan Oromoo balleessuuf sababa dhabe waraana bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabdu sababa jedhuun namoota nagaa bakkoota adda addaatti harcaasaa jira jedhee jira. Kanaanis addi Bilisummaa Oromoo akka ragaatti ajjechawwan torbanoota kana keessa raawwataman tarreessee kan gabaase waggaa ta'u mootummaa Itoophiyaa fi Dr. Abiyyi Ahmediin yakkamaa waraanaa taasisee jira.
Godina Arsii Lixaatti namoonni badii tokko malee hidhaman murtii seeraa malee hidhamanii dararaa jiraachuun dhagahamee jira. Qaamoleen mootummaa sababa tokko malee namoota nagaa qabuun mana hidhaatti guuraa turaniiru. Kanaanis namoonni lakkoofsaan danuu ta'an murtii seeraa malee mana hidhaa keessatti rakkachaa jiraachuun dhagahamee jira. Godina Arsii Lixaa aanaa Gada Basaasaa keessatti namoonni hedduun hidhamanii kan dararamaa jiran hoggaa ta'u, keessumaa ammoo namoonni naannawaa Shaashimannee irraa qabamanii butaman mana murtiitti otoo hin dhiyaatin baatii hedduudhaaf hidhamanii rakkachaa jiraachuun odeeffamee jira. Mana hidhaa tokko keessatti namoonni baay'inaan hedduu ta'an walitti ukkaanfamuudhaan hidhamanii kan jiran hoggaa ta'u, dhibeewwan daddarboo garaagaraatiin rakkachaa jiru jedhamee jira. Mootummaan Itoophiyaa sababa tokko malee ilmaan Oromoo sababa Oromummaa isaanii qofaaf daguugee balleessaati jira. Mootummaan akka fakkeenyaatti kan himatu waraana bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabdu kan jedhuu fi sababni biraan immoo Oromoo ta'uu isaaniiti. Maatiin obbo Taayyee Danda'a mana jireenyaa kiraa mootummaan isaaniif kenne keessaa har'a baafamuun dhagahamee jira. Erga obbo Taayyeen hidhamanii guyyoota 3 keessatti mana hidhaa keessaa ba'aa akeekkachiisa jedhu waan kennameef maatiin obbo Taayyee Danda'a guyyaa har'a akeekkachiisa dhugoomsuudhaan mana isaanii keessaa baafamanii jiru jedhamee jira. Maatiin obbo Taayyee Danda'a qaamoleen nageenyaa mootummaa erga obbo Taayyeen hidhamanii mana mootummaa keessaa guyyoota 3 gidduutti akka gadhiistan kan jedhu qajeelfamni nutti kennameera jedhanii turani. Haaluma kanaan qajeelfamicha hordofuudhaan jireenya keenyaaf sodaanne jechuudhaan maatiin obbo Taayyee Danda'a guyyaa har'aa mana kiraa mootummaan isaaniif kennee ture keessaa bahanii jiru. Obbo Taayyee Danda'a waggoota 5 darban guutuu 5 fi 50 jechaa kan turan hoggaa ta'u, obbo Abiyyi Ahimadiin immoo akka ergamaa waaqaatti waaqeffataa turaniiru. Hayyani kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork qophiin keenya kanarraaf qabne kan hangasii ture wanta nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork subscribe share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Gama biraatiin gaaffii fi yaada yoo qabaattan karaa iimeela keenya gullalleemiidiyaa@gmail.com ergaa keessan nu qaqqabsiisuu dandeessu isiniin jenna. Galatoomaa.